Hin gala jedhanii eegu. Anis immoo nan galaayyuu yaanne. Dhuguma Waaqayyoon maalin jedhe, "Yaa Rabbi, ati alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo kana ituun hidhamtee ijaan hin argin hin ajjeesin" jedheera. Garuu si tokko si dhagaa, dhuguma Rabbi immoo nu dhagaa, beektaa? Maaliif rakkina kee hin beeka, keessa kee hin beeka. Haadhumnu aduunu malee inni du'e suni bakka gaarii dhaqa. Garuu eenyummaa isaaf jedhee akka inni du'e, saba isaa gabrummaa keessaa baasuuf jedhee akka inni du'e kan namni sabni hin beekuun ilaali. Maaliif dhossaadhaan du'e egaa utuu falmataa jiru. Isaan biyyatti hafan. Isaan jechuun biyyatti hafaniitu hin ta'in, isaan karaa Keeniyaa kana bahuun hafne yeroo sana jechuudha. Ayyee, amma egaa Sudaan seente. Sudaaniin seenee, Sudaanii akkan seeneeni jechuun waajjirri jaragaa kan Adda Bilisummaa Oromoo durattis immoo dabaazinii sana turreerra, seenees beekaa. Maalajaa kaambii jedhama. Bishaan Abbayyaa sun inuma biradha. Achumaan kan itti dhiqannus achumadha. Kan itti barannus achumadha. Ijoolleen yeeyyiinis jirti yeroo sana, yeeyyii irraa qeerroo, qeerroo irraa jajjabee, jajjabee irraa leencoo jedhamnee yaamamna turre jechuudha. Yeeyyiidha, xixiqqoo turre yeroo sana jechuudha. Amma egaa achumatti deebi'een isaan booda bakka haaluma sosochiidhaanii gara bosona kana keessa deddeebi'aa turre jechuudha. Isaan booda obbo Laggasee wajjin, nafsee isaa amaaru. Isaa wagii. Isaa wajjinis deddeebi'eera. Amma yeroo chaartara keessa baatan jechuudha. Ergasiitiidha bakka isaan booda 93 sana ani nan qabame. Asoosaa biyya Beenishaangul jedhamu kana. Kumruk Sudaan, Kumruk Itoophiyaa jedhama. Dimbarii isaanii kun bishaan Worar Boodii jedhu afaan Arabaani. Gamni kan Sudaaniiti, gamanni kan Itoophiyaati. Kan Itoophiyaatti ce'ee kan hin qabame jechuudha. Amma diizan irraa gara achi soggaa ceetu qabamte erga seente. Seeneen danda'a. As deebitee ati silaa asitti haalli mijatuu dide. Haalli jechuun qabsoomatti fufaa turre yeroo sanattis. Waaqii moo nama faana? Jijjiiru yeroo sana isaan achi jijjiiranis immoo yeroo sana dandeebii achitii adda addaa hojjechaan ture. Isheen kaambii mooraa ishee dirasii seenee jechuudha. Kunoo gogaa horii qaltee gurgurettee sana faa gaggeessee basaasaan ture, ishee biratti duraanu ergamaayyuu hin ture keessa seenee Asoosaa sanatti jechuudha. Erga chaartara keessaa baatanii kadha ijoollee fakkaatti. Isaan booda gaafa dhumarratti gaafa narratti baranii, Wasanuu Maammoo jedhamu amma gara Yaabusiitti wareegame, innis waraanuma ture, innis jajjabeema ture. Inni "Dafii kottuu beeynaan" jedhe. Namatu dabarsee nu kennuuf ennaan jechuudha. Innillee yeroo sanas immoo Laggaseen waraana fidee seenaa ture lola. Inni gaafa innis mucaan sun achitti wareegame, ani immoo gara isaanii deemaan ture, bakka deebiin Sudaanitti na qabuuf jedhanii ennaan jechuudha. Haala uffata kun dubartooti uffatanii jira miti, qamisii dubartootaa kana isa uffadhee, yeroo sana arriin kunis hin jiru, ijoollummaadha. Dubruma bareedduu natti fakkaadhe akkasuma gidduu isaanii been biran darbeen deeme malee. Isaan booda dhaqeen ofirraa baasee karaan deeme, ijoolleen Araboonni kara Sudaanii deeman jiru, isaan duukaa Sudaanii seenee deebi'e jechuudha. Isa gaafa duraati kun. Amma deebitee dhufte. Immoo nan qabame, isa qabame. Gurbaa gaafa duraa ta'uu si barani moo? Lakki, akkasumatti shakkiin na qabanii dhuma irratti dha kan amma namichi ajajaan isaanii suni, maqaan isaa xiqqoo xiqqoo nan beekan ture, Takla Biraan jedhuuni, isadha ajajaan isaanii. Isatu bilbilaan ol quunnaman, ol quunnamanii gaafa ol gaafatanii nama akkasiidha bifaan naamina jedhanii akkasittiin na shakkaniitu na barani. Isaan booda na fuutee asii Addis Ababa kana na fiddee guyyaa tokko na bushite. Addis Ababa irraatii biyyatti, lakki, makiinaa man na fidde. Isaan booda fuutee. Kophaa keetii? Qofaama koon qabame. Isaan booda ergiin dhaqee mana hidhaa Omoraa sana ji'a 6, immigireeshinii keessatti ji'a 6 na hiite. Umara. Achitti nan garafamaa, kopheen irraa baasti, miilli kun miilla kana ol kaastee akkas miilli kee lamaanuu akkana ol ta'a, akkanatti asii gadi. Luka jala kana akka jirutti bakka ammallee fayye malee duqqaadha bakka jallisaa jechuudha. Isaan booda ji'a 6 booda fuuteetu Shiree Ummaa Jaree jedhamu jira. Ummaa Jarii sanatti Shiree Indaasillaasee, Shiree Shiraaroo jedhamu jira. Isaan booda Adda Nabriit jedhamu jira. Adda Nabriit, Addaaroo, Addaagaraay jedhameetu Shiree Shiraaroo seenama. Adda Nabriitii sana irrattidha kan isheen neete. Maniidha akkamii jira sitti fakkaate? Naannoon haxxee kan hidhamee jiru fanjiidhaan hidhamee jira. Shiboodhaan jechuudha. Mana hidhaa sana keessa gaafan deemu jaallawan baay'ee babbaan wareegaama jirti jarri. Garuu ergiin seenaan torbee tokko hin guunne nama sadii na biraati. Ijoolleen sun ijoollee Baaleedha. Sadanuu fuutee yeroo isheen halkan karaa uraa sana ni ilaalaa ija kana hiiteetti. Akka isheen bakka ajjeesuuf fuutes bareera. Waan tokko gochuu hin danda'u, hidhameen jiraanis makaraa irra hin jira. Jarittiin sun badda amma Zartuun jedhamtu tokkos immoo isheen jajjabee turte. Asirratti Jaalle Daawud Ibsaa Ayyaanaan mataan isaa hin beekaa, Dooriin fa'aa hin beekuun sirriimatti jechuudha. Zartuun jechuun maqaan ishee sirrii Aannan jedhamti. Ishee fa'aa halkan dhiyee keessa sa'aatii 7tti fuudhanii kan isaan ajjeesan jechuudha. Eessaa qabanii ijoollee kana? Bakka ishii sigaa akkuma kana argatan natti fakkaata. Dhiyaara turte. Akkuma warra wareegaman kana maqaa isaanii beektaa? Warra wareegame sana jechuun torbee taaga yeroo dhufe ishii sana qofa maqaa beeka. Ijee malee maqaa isaanii hin beeku. Ammoo warra jiran keessaa mataasaa mannidhaa kan koo qofaa waan ta'eef iji koo kun amma aduu kana akkas ol jedheen ilaalu. Ijuma hin argu, dhuguman siin jechaa jira. Maaliif aduu argee hin beeku. Jechuma dukkana keessan ture jechuudha. Hin fiduu, halkan fuudhanii deemu, bakka isaan itti ajjeesan hin beektu. Dhumarratti garuu warri amma afan kana keessaati maqaa nama sadii nan yaadadha. Akka gaariitti waliin beeku. Warra hafan boodatti deebina. Warri wareegaman kun bara kamidha? Warri wareegaman kun yeroo 94 seenuu keessadha. 94 keessadha kan isaan ajjeefaman jechuudha. Isheen Oromoo haasa'u. Maal, ijoollee Baaleedha. Manni akkuma kana ta'e walitti dhiyoo ta'eetu hin dhaga'ama waan isaan achi keessaa. Isaan anis walitti naasofna bare. Garuu ol hin beennu, ol hin qorannu, bifaan ol hin beennu malee dukkana waan ta'eef jechuudha. Adda aanan qofaa matti na keesse, maaliif xiqqoo gamsiisaan ture, jajjabeessin ture, qaamni koo akka kana miti. Warri na beeku hin beekaa jechuudha. Qaama akkasumatti na arganii na baqatu turan. Mata reessii akkasitti baadheen fiigan ture. Warri na beekan, warri dhaaba keessa turan ammallee warri na beekan hin beeku. Waliin turte hoggana kee amma Jaal Daawud faana, Obbo Daawud faana ture jette. Jechuun Daawudiin faa isaan yeroo sanatti ajajaadhaan ni eegamu. Waardiyaanis ijoollee jajjabee keenyadha jechuudha. Abbaa Caalaas gara ji'a 3 akkamii an mataan koo waardiyaa ta'eera jechuudha isa. Eegaan ture jechuudha bosona sana keessatti jechuudha. Dachaatuudha maqaan koo yeroo sanatti, Dachaatuu jedhanii, Dachaatuu miilla tokkeedhaan na yaamu jechuudha. Amma hin fakkaadhus amma jechuudha, yeroo sana amma kunoo maneedhaatu akkasuma qaamni baay'ee elektiriikiidhaan kunoo gurra kanatti elektiriikii na keessi. Mee isatti hin deebina, warra amma sadii moo nama afur jette kan kaata argite? Nama afuridha. Halkan ishii amma Zartuunee sana sa'aatii 7 dhiyee keessaa sa'aatii 7tti. Gaafa sana baatee hin deebine erga. Maali, beekamaadha bare, akkuma bakka ishiinis Maneedhaa kam jettee? Adda Nabriitii jedhama manni. Nabriit. Kibba moo dhiyaan? Kun kibba jedhama? Gara Arsii Gondaritti. Gara lakki, gara Eertiraatti akkas. Amma Baadimmeeni akkas, amma yeroo asii hidhattu Baadimmeen akka mirgaa kana jira. Shiree Shiraaroon immoo kun as jira. Kun gidduu immoo isa dhaqa, Homaraa dhaqa. Karaan jechuudha. Kana suu achi hin gahiin dhagaasitti Adda Nabriitii jedhamu, Addaaroo jedhamu, beekamaadha bare, tiraanspoortiidhaan faan deddeemu, amma mataasa magaalaadha bare. Ati bara kam qabamtee, amma yoom baateedha? 93 sanan qabame ammoo Itoophiyaatti. Akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha. Mana hidhaa keessatti kunoo akkas ta'ee, kunoo mataa koo kana ilaaluu dandeessa jechuudha. Amma harrii amma aadameetu malee harriidha akka jirutti bakka kunis hin argita jechuudha. Kun amma harrii baase, amma beetsabiin warri kan koo, maatiin koo illee yoo jiraatanii nan beekanii jechuudha, amma tuma na arganii jechuudha. Quban qabdu bakka isaan jiranis, isaanis olii quban qabdan. Ol quban qabu. Amma guyyaa 5 argiin achiitii beeyte jechuudha. Daawwattoota keenya, kan amma dhagaa jirtan seenaan isaa kan nama gaddisiisu, nama Waggaarii Kabaa jedhamu yookaan maqaan qabsoo isaa Dachooftuu Dachaatoo jedhamu egaa Tigraay keessatti mana hidhaa keessatti waggaa 19 turee nama bahedha. Akka inni nutti himaa jirutti imimmaan isaa bu'aa waggaa haasa'u, mucayyoo Zartihuun jedhamtu dabalatee ilmaan Oromoo sadii waggaa isaan halkan fuudhanii deemanii ajjeefaman argeera jedhe. Qaamni isaa furdaa ture, rifeensi irraa dhumee, huqqatee. Isa kaan immoo mee nutti himan irra gahaa jiru. Isa faana haasaa jirra jechuudha, nu waliin tura. Amma gaa naannoo sanatti namoonni afur wareegamuu agarte. Nama meeqa jira moggaatti baatu waggaa 19 booda mana? Amma namni nama 16 turanii, 17ffaan kun kan dhufe dhiyooma kana, waggaa tokko akkas ta'uu danda'a. Halkan fidde makiinaa, kunoo makiinaa haaraa ba'e kanaan fidde, akka gara nama 10 ta'u kan isaan ajjabanii ni fidan jechuudha. Waggaa tokko as dhiyeenya kana. Dhiyeenya kana. Erga Dr. Abiyyi Ahmad dhufanii. Ergi Abiyyi dhufee kana. Nama haaraa agartee jechuudha isaas. Nama haaraadha, nama tokkodha, nama beekamaadha natti fakkaata. Oromoodhaan. Oromoodha. Maal jechuudha, yeroo amma erga Dr. Abiyyi dhufee Tigraay keessatti namni hidhama jechuudha asii geenye asii. Fidani gaa, amma affananii fidani, sabuma keenyadha. Oromoodha, fidaniiru gaa, waan ijaan argee jechuudha. Kan du'e du'e miti. Konkolaataa koobraadhaan fidan. Kobraa akkamiidhaan fidan? Makiinaa kunoo kobraa haaraa ba'e kana kunoo jira miti. Mastaawotiin isaa gurraacha isaan nama 10n fidanii buusanii gashani mana hidhaa sana keessa. Nu nama yeroo sa'aatii fincaaniif nu baastu sana, ergii nu baastee booda isa baaste, ergii dhi'ee booda jechuudha. Amma nuti bishaanii kunoo bishaan Qaama kamii qaba? Qaama isaa hin argitu. Nun hin arguu hin dandeenye. Maaliif nu dhoksu. Namni isa ijaan arge hin jiru, amma warra nu keessaa hidhame kana keessaa mataa isaa jechuudha. Oromoo ta'uu isaa tumatti. Oromoo ta'uu isaa hin beekama. Maaliif hundi dubbatu. Jarri yeroo bilbila fa'aa dubbatanii nageenya xiqqoo xiqqoo jechuudha. Amma nama siyaasaa wayiiti moo sooressa wayiiti moo? Akka kana ani gaan sooressa ta'uu, siyaasa ta'uu isaa, nama siyaasa ta'uu ofu, maaliif nama beekamaa ta'uu danda'a. Bishaan kana, bishaan amma nuti bishaanii ho'aa taankarii keessaati nu buusti, bishaan ho'aa dhunna. Isaa fi bishaan qabbanaa kana kunoo Kunuunsa addaa godhu. Waan ashagamaa ashagamaa kana fidanii, darzanaan fidanii kennu. Nyaati mataa isaa bakka biraatii dhufaaf isaaf. Garuu eenyummaa isaa baruu hin dandeenye. Waa dhageessanii, reebbichaan jira isaa? Reebicha hin argine jechuun hin dhaga'amu ka, manni fagoodha xiqqoo akkas nurraati. Amma isa faana nama 17 waggaatii baatu waggaa. Isa faana nama 17, mucaan Jimmaa tokkotu hafee jira. Mahammad Abbaa Garoo jedhama. Kan mucaan Arsii immoo Abdallaa Adam jedhamu jira. Tokko immoo Baatii jedhamu, biyya Walloo keessa, Baatii biyya Walloo Kamisee Kamisee keessa. Baatii jedhama. Biyyi isaa Baatiidha. Ahmad Idris jedhamu jira. Ahmad Idris. Innis ture, inni baay'ee falmataa duraadha, garuu inni warri isaanii jiruuf hin jiran isaanii hin beekan isas jechuudha, akkuma koo jechuudha. Inni faa hafeera, amma warra hin babbeeku warra kana. Nama sadii amma. Nama sadii kanan keessaa beeka, warra kaan ol hin barre. Afurii hin barre. Hin barre, garuu lakkoofsaan nan beekan jechuudha. Baay'ee hidhamanii isaanis keessa. Turanii isaanis jechuun ani waggaa arfan tokko nan dursaan isaanii. Isaanii. Na booda warra Eessaa akka qabaman? Jechuun Baalee yeroo tattabatan xiqqoo xiqqoon dhaga'a malee, ka Baalee jechuun bakka qaban warri gaara Mul'ataa jedhamu jira biyya Harargee keessa jechuudha. Achi naannoo sana fa'aa warra turedha. Kara jijjiirra bakka naannoo Baalee, naannoo Sumaalee kana keessa fa'aa warra deddeebi'aa turanidha isaan. Akka tubattetti egaa waliin agartanii sagalee dhageessu. Warra qabsoo bilisummaa Oromoo irratti qabamedha moo? Qabsootadha akka jiranitti. Qabsaa'ota. Qabsoota keessaayyuu warra babbeekamoodha. Warra uummataan fa'aa uummati qubatti qabanii hiisisan fa'aatu jiru. Warra uummati hin galleef, uummati Oromummaa isaa hin galleefi dabarsee si kenna, beekta miti. Akka kanatti warra dabarsamee kennamedha isaan baay'inaan jechuudha. Hin dubbatu ofii isaanii jechuudha. Nan dhaga'a. Amma mana murtii sana keessa, mana hidhaa sana keessa wayita turtani. Mana murtiitti dhiyaattanii beektu, maal sin gaafatu? Mana murtii hin jiru, ofiima isaanii dhufu, dhufanii jechuun akkamii jijjiiramteetta, ABO'n badeera moo balleessitanii, ABO of keessaa balleessitaniittu maaloodha nuun jedhu. Kanuma bakka waan isaan nu gaafata, waan biraan Mana jiru. murtiitti dhiyaanne waggaa 19. Manni murtii nun beeku, eessatti beeka? Manni hidhaa suni ammayyuu jira, ammatu dhuguma seerri jiraatee mootummaan himti alaa beekee underground akkamiidha sitti fakkaate? Qabbanni isaa si cabsa, dhuguman siin jedha. Bara mootummaa kanaa ijaarame moo bara Dargii ijaarame? Lakki, kun baruma mootummaa kanaa ijaarame, sabuma Oromootti fixuuf kan isheen ijaartedha. Baay'ee dhumeera na dura achitti. Dhugaan siin jedhu, gaafan deeme uffata isaan achi keessaa baasanii gubanii si boosiisa. Uffatuma yeroo argitu namni akka irraa du'e hin beekta. Baasanii beenzilatti naqanii yeroo uffata sana fa'aa guban jechuudha. Waan si gaddisiisu jechuudha. Dhoksaadhaan namni akkasitti ajjeefamu ani. Baay'ee natti jechuun waan namni tu argiteetis itti dhaga'ama. Waan hin argineef immoo waan tokko sitti hin fakkaatu jechuudha. Amma yeroonni wareegaman kuni firri isaanii gaaf tokko naa galaa jedhanii eegu. Galaa jedhanii eegu. Anis immoo nan galaayyuu yaadne, dhuguma Waaqayyoon maalin jedhe, "Yaa Rabbi, ati alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo kana ituun hidhamtee ijaan hin argin hin ajjeesin" jedheera. Garuu si tokko si dhagaa, dhuguma Rabbi immoo nu dhagaa, beektaa? Maaliif, rakkina kee hin beeka, keessa kee hin beeka. Haadhumnu aduunu malee inni du'e suni bakka gaarii dhaqa. Garuu eenyummaa isaaf jedhee akka inni du'e, saba isaa gabrummaa keessaa baasuuf jedhee akka inni du'e kan namni sabni hin beekuun ilaali. Maaliif, dhossaadhaan du'e egaa. Utuu falmataa jiru du'e namichi kun. Mee qabannaa achi keessatti isinii godhamu addatti sirra kan ga'e maali? Nyaata kunoo, maal inni maqaan isaa, wuddaakirii jedhu kunoo, daanoon akkasitti keessatti dhugaan siin jedha, biddeen akkas cabsitee daanoo qaba. Dhakaansaa ilkaan si cabsa. Daabboodha. Inni gaa guyyaadhaan kunoo maal gwaayyaadhaan immoo jira shuroon isaa jechuudha. Raamoon kunoo akkas keessaadha. Magaazina keessa waggaa meeqa kan kuufamee taa'edha. Isa kana nyaatta. Biddeen duwwaasaa bishaaniin faa nyaanna. Giddii nutti ta'e jechuudha. Ganama daabboo tokkoof shaayii tokkoon argatta. Bakka kanumaani jiraanne jechuudha. Achi keessa. Guyyaa qofa daabboo. Inni ganama ganamadha inni daabboo tokko Mee tokko si amma kenna. Waggaa isin qoratanii maal isin godhu? Si qoratu, kana dubbadhu siin jedhu, waan ati hin beekne si gaafatu. Afaanuma qofaa immoo sirreemuun jira. Maali, kan afaan Oromoo beeku jira isaan keessa, afaan Oromoo akka maaliitti beeku, qubee barreessu jira. Tigree moo Oromoo ta'e? Tigriffas hin dubbata, maalummaa isaa maalitti beekta, akka Tigree milikkita addaa hin qaban. Garuu afaan Sirraa qaama keerra maaltu ga'e? An amma jechuun qaamni koo bakka amma fincaa'an fincaa'u kana narra akka gaariitti duratti finyootti hiitee peestaaliidhaan bishaan ittiin na gochisiisteetti arguu ilaalus hin dandeessa, garuu waan namatti mul'atus illee miti. Fincaan amma yeroon fincaa'u jechuudha, guutummatti fincaan hin fincaa'u, kukkutaan fincaa'a. No. Amma gurri kun immoo jechuudha, kun amma malaadha, amma kuni malaa callisee qoricha illee hin arginu, hin argita. Malaadha callisee malaa, maaliif rukuttaadha kun, ilkaan kun amma sadafiidhaan isin irratti cabaadha, amma kun buqqaa nan buqqaasisatte illee hin dandeessu, kunis immoo buqqaadha no. Kun immoo amma lafeen kuni cabaadha, amma kun lafeen kun jechuudha. Kuniif kun amma tokko, kuniif kun tokko miti. Kunis sadafuma. Sadafiidha kunis, qaamni bakka waan baay'ee kan bakka waan dhiyoo dhiyoo kanatti immoo kun amma kun amma fayyeera natti fakkaata, xiqqoo kun naannoon kun kan jira dhiyoodha, kun faam asiinis kun dugda kanarra jira dhiyoodha. Kun immoo hodhamaadha, na duratti kan reebamaa hodhamaadha akka fedhe abidda. Daawwattoonni keenya arguu danda'u kana. Kuni hodhamaadha. Kuni si waraanan immoo maal? Kuni akka yerootti yeroo na reebdu sana cuubeedhaan akkas gootee kun laphee koorallee jijjira kun amma. Amma Si waraanani? Kun amma isaanumadha. Kunis kan isheen cuubeedha kun akka yerootti jechuudha. Akkasumas si waraanu? Akkanuma akkuma natti taphatte, akkuma nama raammoo nama keessaa baasu jechuudha. Akkana gootee ma intini na Tigiroota? Oonagi shuftaa ምናምን siin jetti, bakka abaawoodha. Oonagi jetti. Namuma nama nyaatu itti fakkaanna sabni Oromoo jechuudha. Oromoo taate, ati Oromiffa dubbatta taanaan ati abaawoodha bakka. Ummati waa'ee abaawoo hin beekne jira. Oromoo ta'ee Oromummaa isaa kan hin beekne jechuudha. Isa faa fuudhanii akka barbaadan godhu. Haa, achi keessatti. Gadi si baastee si reebdi, bishaan sitti natti, akka barbaadde bakka akka barbaadde hiitee si garafti. Amma mucaan durbaa sun yoo akka fedhe dhiira taate iyyuu nama sadii isheenis galaafatteetti baay'ee. Jaartummaa. Dhiira isheenis jajjabeedha eenyu. An dhiirummaa koo mataasaa ishii biratti dhiiran jedhamu jechuudha. Goota tokko. Kara tokko nan gammada. Garuu du'a ishee sana anaan baasanii yeroo na garafani, ishiis baasanii akka dhiiraatti yeroo garafan sanadha kan eenyummaa koo jibbee bakka. Hin gubamu. Saba Oromoo fi gadda tokko of keessaa hin qabdu. Utuu as kunoo jawween akkasi liqimsuuf kee sirra dhaabbattee jawwee sana sirra ari'uun barbaaddu, si nyaachisti malee jechuudha jarri. Dhuguman siin jechaa jira. Sabni Oromoo garuu gowwaadha. Sirriimatti immoo gowwaadha nuun jedhu achumatti. Maal fiddu? Baay'attan malee. Isin arrabsu. Akka nuun falmachaa jirru. Hin beetti, warra falmata jiru hin beetti. Uummati Oromoo akka jirutti baay'inaan hin falmata. Kan biyyaa beessa rakkina miti, kan biyyaa baasu bara beela miti, dheebuu miti. Utuu lafa qabu lafa isaa sanarraati. An amma bakkan itti galuu hin beeku, garuu qabeenya warri keenya qabeenya qabu yeroo sanatti jechuudha. Abbaa koo dabballeetti lafarra qotattee ajjeesteetti. Ni dabreera durattidha. Inni durattidha. Darbe waa'ee sababa sanaa fi obboleettiin koo tokko amma Almaazee jedhu Dambidolloo barsiisti, barsiisaa taateetu, amma garuu hin beeku jirtiif hin jirtu ishee. Isheen baqatteetu Dambidolloo galte. Horii loomicha daabbusee jedhamu jira. Horii darabaa gashina ture. Darabaa jira jechuudha. Horiin keenya beekamee jechuudha. Beenguwaa kana keessa dhuftee gaggaafattee nama garaftee lafa loomicha sana horii sana argite, horii sana saamteetti, horii abbaa kooti. Duratti tuun hin qabamin saamtee horii abbaa kooti. Waan isheen hin godhin hin jiru jechuudha. Amma obboleessi tokkos immoo nan qaba, Geetaachoo jedhuun, innis immoo Ameerikaa jira. Duratti inni baqatee ba'ee, garuu bilbila isaa hin qabu. Anis bakka hin jiru hin beeku. Ameerikaa akka inni galee sirriimatti nan beekaa jechuudha. Getaachoo Galee redheetu bilbilee ture. Getaachoo Kabaati. Hangafa koodha jechuudha. Baqatee ba'e innis barataa akkamii ture jechuudha. Nama Ameerikaa akka inni jiru nan beeka. Garuu ana ta'uu kooyyuu hin beeku yoo na arge jechuudha. Namni na beeku hin jiru. Daawwattoonni keenya amma yoo sagantaa kana hordofan, obbo Waggaarii Kabaa faana kan mari'achaa jirru mana hidhaa.